Kan kalees kutee kanarra sinafuu duuti ni dhufti. Mootiin kun kumnaan kun dhufa waan harkaa jirru nu marti. Kun shaaramnaan kun shuumamaa takka biitti hin dhabne mooti. Mootii biyya dhabee kufa yootti geesse guyyaa murti. Kan hin shaaramne kan hin duune Rabbi keenya dhugatti. Moototiin addunyaa turte zalaalam waan fuuftu itti. Lubbuun uumamte martinuu du'a dhandhamuudhaaf jirti. Kaatimaa teenya nu tolchi, Rabbii keenya boonye sitti. Nu milkeessi biljannati. Kaatimaa teenya nu tolchi, Rabbii keenya boonye sitti. Nu milkeessi biljannati. Gaarumaafis waan hafanii guyyaan keenyaan godaanuma. Namni duyda dachii gubbaa arra deemu martuudhuma. Moototaaf hawaasnis dhuma jiraateemtu dawwama. Hammeenyaaf Namruusuu namni kan gabaafate Rabbumma. Namalee Rabbiin hin jiru jeenaatu gabbarama. Jee biyya gabroonfate tan isaati olaantummaan. Addunyaa guutuu hoogganaa to'ate gamanaaf gama. Isaa fi Buktuun Sariifis abad waan hafne mootummaan. Guyyaan isaanii dhumnaan dhuman aangoon isaanii hin gooneefuma. Du'arraa jaran hambifne waraanaaf taayitaan tasuma. Kan dhufuu dhiisanii taran aangoon baanan san tanuma. Hanganaaf jecha wallaalee namni keenya wal zallama. Mootummaan zalaalam suma, Rabbi keenya yaa faarfama. Kaatimaa teenya nu tolchi, nu badhaasi araarama. Gariin rahmata kee dhabe osoon duune abaarama. Abaarsaa nu mongeessini, nu godhii nama maarama. Si kadhanne araarama. Abaarsaa nu mongeessini, nu godhii nama maarama. Si kadhanne araarama. Addunyaan dhumtuun nu sobdee nu dhorkuu deemti jannata. Yaa Rabbi keenya nun godhin warra diin dide jallata. Fayyaa qaama qalbii teenya nu badhaafte siif galata. Karaa gaarii fama addaan nu barsiifte siif galata. Kan qajeelee tolee daandii diriiraa deeme jannata. Kan qajeelloo didee daandii daddabaa deeme jallatan. Kun azaaba caalchifatee filatee dide jannata. Azaabatti galee bu'aa bu'een argatu dirmata. Osoo nuuma duniyaa jirru Rabbi nu godhe rahmata. Rahmatuma kan keessaniin ati nu kanni jannata. Rahim yaa abbaa rahmata. Rahmatuma kan keessaniin ati nu kanni jannata. Rahim yaa abbaa rahmata. Yaa Rahmaan Rahim nuuf toli, tolli kee hunda wal gahe. Duris rahmata keetiin jiraadhee ture as gahe. Malee waa akka namaatiin har'an eegu na jaabahe. Qaaxaan du'ee awwaalame rammawee ambiyyee ta'e. Balaa hedduudhaan qunname rahmatuma keetiin ba'e. Hedduu kan garaan gubate oowwu yoo waa'een koo ka'e. Kan jiru too jibbeetu kiyyaaf gammadu yoon du'e. Jiraadhus waa isan godhu waa isaan godhu yoon du'es. Maalumaaf jiru too jibboo naaf hin galle dirree ba'e. Waa humaallee godheen beeku maalumaatu asiin gahe. Rabbi rahmata godhuuf osoon duune gadaan gahe. Akkanaa yoo dhibdee tanaan du'e inni nu hongawe. Hongoo san jalaa baasu jenna mootichi ol ta'e. Jibbaaniif miidhee namniine jibbaasaa maaltu naan gahe. Obboleeyyan hedduun qaba kan Rabbiif fira naaf ta'e. Kan gaddee laalatee nahu yoo miidhaa tantoo dhagaye. Bohee imimmaan harcaase kan erginfatu naaf jee. Siin kadhaa naaf ga'e baliyaa Rabbi yaa mootii ol ta'e. Guyyaa qiyaamaan dhaabbatte hundinuu qabri irraa ka'e. Dirree takka dhiiraaf dhalaan uffataan malee wal gahe. Guyyaa takkuu takka aduun nu gaddi haatu gabbu'e. Kan gubaan sammuu. Qopheessite namuu hurku bishaanawe obboleeyyan kanaa wajjin warra siif jecha naaf ta'e dantaa wal taanuuf hin qabnu ani siif isaaniif ta'e guyyaa san wajjinuu ta'u iyyannaa tiyya siin gahe caayaa arshii nu faayyadhu guyyaa oobi daangaa bahe warra naaf jecha wal tahan atiitu naaf tahaaf jee yaa rabbii kiyya naaf tahiif obbolaa kiyya siin gahe jannatarraa nun taasisin warra dhoorkamu hongawe nuu kannii firdoosi wajjin rabbi yaa mootii ol ta'e an kadhaa tiyya siin gahe nuu kannii firdoosi wajjin rabbi yaa mootii ol ta'e an kadhaa tiyya siin gahe addunyaan tun toltus badduus isiin hundiiftu waan isin warqii uffattee hafattee yoo jiraattes jiruu dasi umrii dheerattee jiraatte yoo turtees waggaa dilasi bultii jaartee ilmaan hortee yoo guuttees garaa garasi biyya baatee duniyaa hortee fuutee yoo fiddees gamasi biyya teessee jarraaqattee yoo taate sooreysa isi du'aa fi dullumaa jira abaduu si wartu dasin gandi du'aa fi dullumti dheyteen beeyne sun gamasi yaa rabbii ni qabdaa firdoos ganda keenya nu taasisi azaabarraa nu eewalii mee jannoota nu dhaalchisi mana keenya nu taasisi azaabarraa nu eewalii mee jannoota nu dhaalchisi mana keenya nu taasisi yaa maalikal muluk mootii mootota yaa hiyyeessa rakkoo keessa jirru garta hasaasii teenya dhageessa ol baafnee dubbachuu baannus ni beeyta waan qoma keessa ol baafnee jechuu dadhabne collifnee dhumne bineensan dubbachuu dubbiin lubbuudha dhawachaa jirti nu keessa bobbaanee galuu dadhabne biyyattuu mateenya keessa jiruun sirriirra hadhoyte bushoyte caalte argeessa hin jirru jechuuf ni jirra ruuhiin hin baane nu keessa ni jirraafis jiruun qabnu solfannee caalle bineensa yaa rabbii keenya rakkamne cinqamne numa dhageessa si malee dirmataan qabnu nuuf dirmaadhu ni dandeessa badii teenyaaf si toobanne gafuur nu dhiisi balleessa lammiin too arras rakkatte baasii ardatte keessa asii fi achi naannoyte faffacaate bahaa seensa dheeysaniis waa jalaan bahan bikkayyuu lafti bineensa rakkateen namuusin jaa rabbii koo eeysana keessa dheeysuus darmaa dura bahu dadhabee isaaniif geessa jeesii yoo gariifin haasawaa deema dhageessa dhibdee isaanii kanaaf yaalu si malee garree ogeessa dirmadhuu naaf yaali madaa madaawaa jirtu bineensan yaa irkoo dadhabaan kufaa siin lafaa kaasa hiyyeessa gaheetii irraa naaf guutii baasii ardattee keessa yaa mootii bahaa fi seensaa gaheetii irraa naaf guutii baasii ardattee keessa yaa mootii bahaa fi seensaa yaa rahmaa yaa abbaa rahmata adinuu godhi rahmata yaa rahmaa yaa abbaa rahmata adinuu godhi rahmata hojjennee waan hangamnu qalbiirraa xumuree goota rahmatuma kan keessaniin adinuu kenni jannata rahmatuma kan keessaniin adinuu kenni jannata Addunyaan nuuf ta'uu diddee barumaan gayyaana nuti yakka waa yakkinen beeynu nurraan caamtu yoomuu dhumte saamamuun biyya baafamuun durii fi har'allee jirti balleeysaan malee hidhamuun miidhamuun dhabanii murti qeefii irratti reebamuun dullaadhaan dhaanamuun jirti nurraa guutti mi'aa mootii qeefii irratti reebamuun dullaadhaan dhaanamuun jirti nurraa guutti mi'aa mootii jiraachuudhaaf jiruu dhabne duudhaafis dhabne du'a numa. Manuma keessa jirtiif baane gallee ciifna baannee gu'a. Gaddaa fi gadadaa malee dhabnee addunyaarraa bu'a. Osoo duuneen awwaalamin jiruun taane jiraa du'a. Jiraannee du'arraa bahuu deemna tabba baanee bu'a. Dhooqas buunee olis bahaa gadis teenyee olis kaa. Bulloonnaa jennee ollus ni bullaa gaaffii nuttaa. Ni garta dirmadhu nurraa jijjiiri ati yaa Rabbii ol tahaa ati yaa mootii ol tahaa. Ni garta dirmadhu nurraa jijjiiri ati yaa Rabbii ol tahaa ati yaa mootii ol tahaa. Osoo nageenya jaalannu jiraachuu dhabne nageenyaan kan nageenya eeguu qabu balleessaa oola nageenya. Nageenyi baduun carraadha isaan argatan qabeenya. Baduunsaa hawaasaaf cinqee lammiin too dhabde jireenya. Darmaan saame harkaa fixee duwwisee dhabde qabeenya. Waakkannaan jiruun hin jirtu ati naaf laadhu nageenya. Ati naaf laadhu jabeenya. Ati naaf laadhu qabeenya. Ati naaf tolchiif jireenya. Yaa Rahmaanu yaa Rahiimu kiyya yaa abbaa hiyyeessa. Yaa Maalikal muluk mootii mootota kan bahaa seensa. Amriin hundinuu teetuma si milkeessa si hongeessa. Arraa fi boruu sangoon teeti sumaan nama milkeessa. Dirmataa kanaaf dirmadhu iyya koo numa dhageessa. Ibiddi jahannam hamtu namaa fi dhagaa bobeessa. Warra qaalii didee boonee tuulee baay'ata keessa. Akka keenya laaltee nu geessinii nu dhiisi balleessa. Jannatal firdaus nu geessi nu qubsiisi ni dandeessa. Ollaa ambiyaa nu kennu sirraa feene ni dhageessa. Argaa isaaniitiif deebanne dhawachaa jirti nu keessa. Nu garsiisi nu yaalime qalbii teenya si ogeessa. Wajjin raaxaa nu goosisi shirshirii jannata keessa. Nu tahii abbaa hiyyeessa. Wajjin raaxaa nu goosisi shirshirii jannata keessa. Nu tahii abbaa hiyyeessa. Jannanni rabbi qaaliidha warra beekutu bitata. Kan foon hin beekne rijijji foon seesamee fudhata. Kan foon beeku isii dhiisee dalluu foon filata. Dalluu foon allaa dhiisee yoom isii foon see fudhata. Wallaalli diina gurraacha eessattuu namatti taphata. Isaan nu taphataa jira nu qabee miilaaf himata. Yaa Rabbi nutti dirmadhu hiyyeessaaf siitu dirmata. Yoo dabnees nu sirreeffadhu si sirreeffata jallata. Akka keenya laaltee arte nurraan tursiisi rahmata. Ol nu qaabachiisi mataa. Akka keenya laaltee arte nurraan tursiisi rahmata. Ol nu qaabachiisi mataa. Warri jannataa martinuu dheerinaan dhundhum jaatame. Dheerinaaf bareedinaanis fakkii abbaa keenya Aadame. Qalbiin isaanii kanam tokko yaada waan takka yaadani. Bifaa fi bareedinaanis hundinuu wal fakkaatani. Dullachaa dullattiin gartuu hundi isaanii shabaabani. Zalaalam dargaggootuma hin du'an hin dulloomani. Yoo biyyuu fayyaan jiraatan dhibdeedhaan hin dhaanamani. Zalaalam gammachuun turan hin gaddan hin yaaddawani. Waan fedhan nyaatanii dhugan hin dhaban hin beelawani. Du'aa fi dullumtiin jirtu zalaalam ni jiraatani. Yaa Rabbi keenya nuu kenni dilii teenya nun dhorkine. Balleessaa teenya nu maari waliin qabrii nun galchini. Yaa mootii insii fi jinni mee jannaata san nuu kenni. Mee jannaata san nuu kenni. Yaa mootii insii fi jinni mee jannaata san nuu kenni. Mee jannaata san nuu kenni. Jiruun addunyaa dhumtuudha bareedduus badduus ni dhumti. Addunyaa mootee to'atte bookkiftuus duuti ni dhufti. Hangam feete turtee turtuus abaduu waan haftu kufti. Addunyaan tun waa si wartu turtuus guy tokko si fufti. Duuteetis biyyoytee naftu qabriinis booda si tufti. Firdii fuula Rabbii dhayxee dhaabbachuu teeysa dhugatti. Waan gaarii yookaa waan hamtuun jazaa siif galchan achitti. Hojiin tee bannaan hongoyte khasaarte aarta ifitti. Galmee tee bitaan fudhatte sheenoyte boochaa achitti. Osoo naaf kannuu baatanii jette sheenoyta isitti. San boodaan ibidda galta hin duutu hin jiraattu ati. Hojiin tee tollaan milkoyte toltee ceeta jannatatti. Ol seentee hara baafatta eega seenten baatu ati. Duutinis hin jirtu jiruun tee zalaalamii achitti. Yaa Rabbii keenya nuuf toli nu qubsiisi fil jannati ollaa anbiyoota keetii. Yaa Rabbii keenya nuuf toli nu qubsiisi fil jannati ollaa anbiyoota keetii. Jannanni ganda gammachuu kan keessa hin jirre yaadda'uun ganda takkuma ol seennaan lamuu hin jirre gabbahuun ganda dhaabaa fi ol dhabnis keessa hin jirre gawal ta'u rahmatuma isaatiin rahiim ol ni seentan nuun haa ja'u qeera siiraat nu ceesise nagaan achiin nu haa ga'u waan nabiif saaba isaaniitiif teessan nuufis haa ta'u qaamni keenya lallaafaadha tan jahiim laalaan dandayu najaa baatan nuun haa ja'u qaamni keenya lallaafaadha tan jahiim laalaan dandayu najaa baatan nuun haa ja'u qalbiin teenya nu dheebotte dheebochaa jiran abdiin waan sirraa barbaanne dhabne honga'u ati nuun dide tayyaannee olin nuuf tahi waan gaarii waliin nu fidi tahiiteetiin taati martu ni taati yoom si dhibdi nu dhibduu sadi sin dhibdu tan nu dhibdu yoom si dhibdi Ibraahim irraa dhaamsite kan gubin baaftee ibiddi ibiddin dhaamnee ni jirte onnee fuute buufte gadi akkan guune gootee isaaf qabbaneessite yoom gubdi kun jechuun gobbaneessite amriiteetti laatte mirdi qabbanaas tan nagaa gooteef malee isiinuun ishetti akkamiin eeftan nagaya gooteefiitu yoom si dhibdi nus balaa nurraa deebise nu milkeesse yaa samadi ibiddaarra nu ceesisi ol jannaata nu seensisi achi keessa nu teessisi achi keessa nu teessisi ibiddaarra nu ceesisi ol jannaata nu seensisi achi keessa nu teessisi achi keessa nu teessisi. Jaarmeyni isaa meetaa fi warqiidhaan ijaarame. Mandisnis Rabbiin uume isaan jaarame laalame. Kan qajeeleetu argata kan jallaate hongeeffame. Arraa fi borollee rahmata Rabbii irraa fageeffame. Namuu jannata ni seenaa nabii keenyatu nuuf hime. Warra diide malee.